Garuu maaliif? Maaltu maaliifin? Kan sobdee maqaa na balleessuu barbaaddeef. Maqaan kee saleedaa gurraacha jedhamu kan abbaan barbaade balleessuuf. Ga'ee qooste jechuudha. Eenyu ani moo? Lakki. Afachu hawwiin kee maal inni naan galle? Hawwiin koo mooraa kana akka ati baatudha. Ahaa. Kanaaf ifii cabsitee isitu cabse kan naan jetteef? Eeyyee, ganama hiriyaa koo yaamin isatu cabse. Qarshii abbaa keetu itti ba'e. Sin gaddisiisu? Inni sin ilaallatu. Akkuma mooraa kanaa ba'uuf moo sababa biraa qabda? Sababa biraan qabu akkuma ati baatuuf. Maaliif? Tokkoffaa biyyuma tokko na jibbisiisa. Lammaffaa immoo jaalalleen koo akka mooraa kana galtu hin barbaadu. Sadaffaa. Gahee naaf galeera. Dafee sii galuun isaatiyyuu waan tokko. Kabaja keetiif guddaa galatoomi. Garuu gaaffii kootiif deebii akkasii naaf deebista jedhee gonkumaa yaadee hin beeku. Gaaffii maalii? Maal na gaafattee turte? Jechuun gaaffii jaalalaa ko. Dhugaa na jaalattee turte? Dhugaa jette. Hiyyeessi gaafa hojjetu malee gaafa jaalatu irraan bareedu. Natu daandii koo dhiisee si bira dhufe. Dhiifama naaf godhi. Maarree amma daandii keessatti deemi. Hiyyeessa ta'uu baruun keetiyyuu waan tokko. Maqaa isaatiin. Intala maal tokkotti garaa natti jabeesse. Fira ishii meeqan fixe. Fuu.